Akkanaa tanan si barbaadaa jira. Najaad. Oo siin dhagaa ii soo qor lambarkaaga hayo waa caadi. Inaa baraysa ayay qaysaan. Haye maraba. Wayyee Naju. Mucayyoon si jaallatteeti wajji haasawi. Hinaasaa Najaat. Isiin laal ammaa lolaaf ammaa sitti aaruuf ammaa si arrabsuu miti jechootni isii ifumaa Hin akka ammaa meenyutti ammoo waan fudhatin hin jiru. akka hamtutti irraan fudhatin. Ani hin beeka gaa isin immootu wanni kun gaa antini namatti hin binaagaa waan jiru. Ee ምንድን ነው እሱ? Isin himaa raabe really waan Dhagaye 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 Najaat Najaat wallaahi billaahi tallaahi akka nama tokkootitti. Numaa ishii Dhagaye kadhate. bas dhagaye garaan murtiin beene diina abbaatii jafaraan baddeessaa. Dhugaa dubbanna gaama booda Oromoo dhagaya Najaat dhagaye. Samii tana yoon akkanatti samii tana yoon akkanatti ollaa daniin dhaqqaba akkanatti amma samii tana yoon akkanatti ollaa daniin dhaqqaba. Hin dhaqqaba. Bareedaa si tuffaturra sokkotaa jaalala sii kannee kabajaa sii Wanti kannee hojii. tuffanne qashtii tiyya wallaahi. Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf Ani kasii giseen jettu tuffiin tun akkaataa meeqa jira. Bakka nama akkamitti gootaa sii qaburra bareedaa si tuffaturra. Amma bootaa biraa takka illee siin namni bootaa waa hunda ilaa nama as jala jiru kana caala bootaa sii qabaan amantaa. Hin fadhu ufuuf bootuma tan ta'e laal as laal asii Ana naan nama naa hubatu dhabe barsii bichaa hubata namni. En Najaat dhagaye en wanti jiru sa waan ta'eef garaan murtiin beene diina abbaati. Ganaa ganaa jechuun rabooddii. Egaa fakkeenyaaf amma waan na keessa hin jirre waan fadhii tiyyaa fi niyyaa tiyya keessa hin jirre abbaa fedhe na keessa fiduu hin danda'u. Waan na keessa jiru abbaa fedhe na keessaa baasuu hin danda'u. Yaa. Akka Arafaat akkan akka. Arafaat Arafaat maali ni beektaa? Nama wal jaalatuu fi nama jimaa qabuu fi nama farshoo dhugu amata 10 booda akka isaan waliin jaalanne wayin immoo akka isaan jaalallaan dhaaban amata 10 booda murtaa'aa jira. Laala walii dhagaye akkaataa naaf inni itti walitti hin qunnamnee jira. Gasti isaan seenu haalli kana gara. Sawwaa maali wanti biraan tolu nu fidu ni jira? Ni jira? Garaas dandee irraa murattee ni teessaa? Wallaahi dhagaye ani ammaas hedduu takka wallaahi abdishaa kana niin kabajaa. Yaan akka jeeree fuuntanaas isin jaal akka jeedaa duratti maal naan jee guyyaa dura wal barru jechi isaa sana hedduu takka mataa na dhukkubsee duraan akkuma silaa eegaletti hin fixadhaa. Waan jee ni beektaa wanti jee ana bakka balleessee yaadu tokko waan jee jaalaltii teessan tun jee akkanatti akkuma ayyerii tanatti naan jee ture sanii xiqqashe wanta na godhe malee dila kanaa wajjinaa Ammuma kana naarra sila. Waraabessa. Ana siin dura jarri gaafa akka jarri wal faarsan sanan gastii na kaayanii anuma kana hinaaffan na qabdee lubbiyyee wajjiyyee fatishee maal jedhanii beektaa? Ammas nu dhiisi gaa rabbi sodaadhu ammas abdishaa maal akkana miira keessa Wal galu yaaman feeta. bar. Abdi akka wal yaaman bar silaa agartee jaalala nama qabsiisan agartee isaan lachuu. Ani Sababa bar isaanii nama wal sababa isaanii nama wal jaalatu harka lafatti. agartee ani yoo anuu Eebbanne eebbanne. akkasittiin jara namee isin warra akkatti wal faarsu kun jaalalti ammaa tun akkuma bubbeetti fiigaa dhufte akka nama keessaa kutti mee lasheedha jedhee ni gaafsanii. Ammallee Ani na immoo dhiisi abdishaa. Ammallee na dhiisi an. Wallaahi akka nama tokkootitti jechuudha. Mee an akkam isin ta'a Dumaashii mee akkam mee maal narraa feetan anaa kan. Laa wallahi waan takkaa miti jechuun jecha kana gisee jettee. Wanni feemaa keessa lameen wal jaalattanii walii galtanii malee. Kunillee hoolaan kun asii harakaata godha akkam godhan xayyu. Ay kana ichi duba biiroo dhagateen kasasamoo. Mee akkamiin godhe? Na qof laa barsanuu ati du'i boo. Ati du'i taaziyaa ta'e rabbi naa fidu. Maal si dura duraan jennee guyyaa kaan lubbuyyee hagana dhume. Lubbuyyee kan jaa barsanuu dhabame isaa godhuun jaa barsa. Si dura anatti anaan hin jenne gaaf dura. Kasa si biiroo dhaqi nama si keessa ta'a. Ani amma sila nama akka xiyyaa yoo uffati ati nama akka xiyyaa nama akka xiyyaa si kabaju nama akka xiyyaa xaalii ta'e nama akka xiyyaa jiruu danda'e keessatti si kabajee si jiraachisu yoo argatte rabbal qaba isni si godha irra boodaan wallaahi ni beektaa. Amma na arrabsaa amma na kabajaati. Asumaan amma daqiiqaa lama booda na arrabsita. Amma na Akkaan fadhu sirraa dhabee bar akkaan fadhu nigitee sirraa dhabee. Fatisha Fatisha maali ni beektaa karaa keenya kanatti adareen sangaa jaalattu arrabsitii ja'an. Sigalee nuti nama hin jaalanne tokko arrabaa miti like ija teenya Akkanattu garagallee ilaalu. Ilmi lannu gin nama jaalannu tokko gizee kaarratti agarre wayi shafoo shafoo kophee tanti ilaali mee miila miila uffattee jennaan sigalee gurri kan kee tokko sirra guddaa ilaali jennaan. Ano nama jaalannu tokko waan barbaade jennaan. Afaan kan kee wal bira dabalaadha ilaali jennaan. Wallahi nama jaalatan arrabsa wallahi warabbi. Dubbii afaaniitu ni gudditaaf si jambar dubbii afaaniitu ni gudditaaf nama hin jaalanne ni jirattu quba ni qabda ni jirattu. Ni jirattu nama meeqaan tama akka dagannee jirra. Dhugaasiiti fudhadhu. Dhugaasiiti. Silaa jibbeensa keessi qabaatte mana kee. Dumaashi. Hubadhuuf. Intalli baadiyyaa tun Dumaashi dhage intala baadiyyaa tana duraan wanna wal jaalachaa turre beektaa sila seenaa kenna. Akkana balaan buute. Duraan araabseen akkuma ishii kana taanetumaan nu wal dhiifne. Abdishaa wanta akkasima yoo ani dhugaa rabbi nama akka xiyyaa isa nama akka xiyyaa jechuuf caalchisee isa jaalatee jiruu keessatti jechuun yoo argate wallaahi billaahi tallaahi. Ani fatishaa isni godha irra booda. Hin argatu hin argatu Dumaashi hin argatu. Wallahi dhugaa akka nama tokko yoo dhugaa dubbanne jechuu kana inni faarsu hin jenne. Hin argatu jee bara nama takkaa namni isa faarsa hin jiru si malee argee hin beeku sila an bar ani isuma kana maa jaalattedha ayyooni. Na aarsa iyyuu beektaa nani naafa itti naafa mi'a ta'u magaalatti hin laalla atillee daftee hin murteessini. Dhugaa jirtu takka isinii himu. Fatishuma kana ana Arafaatee erga siin jaaladha jettee laaluu ture malee duraan takka maali mucaan akka dhalaa godhatu kun jeetiin bira dabruu ture dhugaa rabbi. Eebanne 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 allagee kana jeefa akkasuma hojii barfaanii fedhaa. Waa cabne waa qasaarree. Inta waa shinan bisne haa intan ta'e. Maal jechuun? Ani jechuun an dhugaa bar siin jaalala barka jaalalaan si qabu si ibsite eebanne eebanne. Laal agartee mi hamtuu teemteetu siin laal. Haa ta'u. Haa ta'u hayyee. Ani jechuun haa isa kaa. Ati qaadimaa biraa ni qabdaa Fatii mee dhugaa jirtu uummataaf ibsu ati ni qabdaa qaadimaa biraa. Eenyuun na gaafataa jira? Ana ana Najaaha. Najaat. Jaalallee jaalallee ni qaba yaa. Eessa jiraatti? Maa dirqama himuu qaba dubbachuu qaba moo waan nana waan ani waan ofii kiyyatti just waan dubbadhuu fi waan dubbanne jira isin malee miidiyaa irratti. Najaat. Najaat. Maali ni beektaa amaluma dubartii ta'eetu jechuudha. Yoo dubartii like social media kana sirriitti kan fayyadamtee sirriitti social media kana use goote malee wallaahi dhalumti feete sagalee guyyaa hanga kana siif kennite akka itti dhalaa wajjin haasoftu miidiyaa kanarratti siif hin hayyamtu. Dhiirota hedduu wajjin wal beekna kan warra wal jaalatu jechuudha. Sagalee dhalaan takka tasiddistu hin jirtu. Sanii kun qabuu jechuudha. Miyyoon tuni maal Sani- haasawaa? Wayii haasofta qaatarraa yoona haasofni kee baay'ee natti hin tolle beekta. Oggaa jetti. Sitti hin tolin kaa. Hinuma usa qaatarraa. Haasawaa akka wayii Sitti hin wayii tolin. haasofta. Jallanee waan Sitti kiyya hin beekta tolin. moo akkam? Waa'ee keetii namni haasoo jiru hin jiru bara. Akkasuma already laayifii kiyya amma waan natti dubbataa jirtu kanarraa waan hubadhu ni jira. Already namni hundi yookaan if asirra taa'eef yookaan waa'ee waan biraa sabba kaan jiru ana riilii jiru dhugaa jiru dubbachaa jira sii galee. Kana yoo ta'e immoo nama jaaladhu eegid waan nan asirratti adeemsisaa jiru kun badaa ta'ee miti kanarraa fagaatu sii galee yoo an nama badaa ta'e. Haa akkasiin hin jenne laal akkasiin Wantuma jette wayiyyuu anaas. laalaa ilaalchisuu Badaa wayii keetii namni haasee hin jiru.